garaa laafe jabeessi. Latiinsa hortee maccaa hilma jaawwii heebantuu sagalee kee akka gucaa diinatti kan qabsiiftu falmaa mirga namoomaa wallee sagaleen qaraa kan hin qabne daboomaa toleen jennee waan baraa abbaa malee guddattee bakka abbaa kee geerarta dhugaa sabaa dubbattee godoo diinaa weerarta afaan ormaan dhaga'uu afaan koon na barsiisaa kan darbe sinaa ga'uu waan dhugaa nu qabsiisaa jettee kokkeetti qabaa wambadeedhaaf yartuu hojjettee wanta jabaa ilmoo sabaaf agartuu ilmoo qote bulaadha lafa qonnaa qotteetta karaan martuu hulaadha shaqaxas daldalteetta akka hidhaa dagalee barnoonni sitti namne dhugaaf jiraatte malee guyyaa tokko hin sharafne jechoota toora naqxee sagaleedhaan sorortee faallaa haqaa qeeqxee warra jalee darartee kan korommiin olii jibichummaadhumaan oromootaaf tolii kan keessummaadhumaan achiin baatu malee aduun qaran bulleen ilmaan alagoota walii yaana malee nu waliif hin gallee adaadii adaadu daaree tobdaadii. Mucaa ayyaanaa garbaa obboleessa magarsaa inkooshee fi ayyaantuu ilmoo jaliilee jalqabaa yaa jireenyaa ayyaana bakka jirtu nawwaattu garbummaaf harkan laadhu jettee garaa murattee himaanaa sabaa nyaadhuu saba jalaas dhokattee tokkicha giddaa ayyaanaa qe'ee ayyaanee gooroo qallicha hilma ayyaanaa falmaa rakkoodhaaf roorroo miciree gaara dichoo qabannaa barbaadame eessa jirta tokkicha hawwaalame. Abaaboo daraaraa birraa keekooloyinaa kottuu leenni dhufaas yaaraan karaa waaqirra. Ni dhuftaaf karaa laallee akkan gafa qabeenyaa akkuma isaa wallaallee eessa jirta jireenya. Duute jedhee hin boonye firaafollaa wal waamee yookiin garaan hin teenye mimmaan rooba caamee eessa buuteen dhabamee jirtaaf hin jirtuun shakkii al takkaa hawwaadhumee garaan jabaatiin lakkii. Mee gaaf tokko dubbadhu achi buutee kee addeessi rakkoo sabaa hubadhu garaa laafe jabeessi. Abaaboo daraaraa birraa keekooloyinaa kottuu leenni dhufaas yaaraan karaa